Maaliifaan ilaalanii wanta keessatti mul'anne yaadni koo si dursee fiigee bowaa salphinaatti akkana laanne. Maaliifaan ilaalanii wanta keessatti mul'anne yaadni koo si dursee fiigee bowaa salphinaatti akkana laanne. Ergana jaallatee aannan gootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessaa nan beeka. Ergana jaallatee aannan gootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessaa. Sinala deemu fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo ka'umsaaf ga'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Sinala deemu fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo ka'umsaaf ga'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Maaliifaan ilaalanii wanta keessatti mul'anne yaadni koo si dursee fiigee bowaa salphinaatti akkana laanne. Maaliifaan ilaalanii wanta keessatti mul'anne yaadni koo si dursee fiigee bowaa salphinaatti akkana laanne. Ergana jaallatee aannan gootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessaa. Nan beeka ergana jaallatee aannan gootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessaa. Sinala deemu fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo ka'umsaaf ga'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Sinala deemu fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo ka'umsaaf ga'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Barree jireenyi biyya lafaa kanarraa bu'aan qabu badiisaadha dhumni isaan tolu yaada keenyadha. Miidhagee natti mul'atus bareedinni isaa amma yerooti waan darbuuf yaada koo diru mootummaa keetiif na qopheessati. Fakkaatus wanta dabaree jireenyi biyya lafaa kanarraa bu'aan qabu badiisaadha dhumni isaan tolu yaada keenyadha. Miidhagee natti mul'atus bareedinni isaa amma yerooti darbuuf yaada koo diru mootummaa keetiif na qopheessati. Ergana jaallatee aannan gootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni kee haa ta'u barruu kee keessaa. Sinala deemu fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo ka'umsaaf ga'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Sinala deemu fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo ka'umsaaf ga'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Maaliifaan ilaalanii wanta keessatti mul'anne
Yaanni koo si dursee fiigee bowwaa salphinaatti akkana laanne. Maaliifaan ilaalaanii wanta ati keessatti mul'anne. Yaanni koo si dursee fiigee bowwaa salphinaatti akkana laanne. Nan beekaa erga na jaallatee anaan naan gootu mucaa baadhiisaa. Jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessa. Nan beekaa erga na jaallatee anaan naan gootu mucaa baadhiisaa. Jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessa. Siin alaa deemuun fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo. Ka'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Siin alaa deemuun fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo. Ka'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Tera jaalale ni kankeeti keessa koomoe. Illaalu ani kambiraa yeeskansi kofaati faddaa ba'e. Naadhuunfaa tera jaalale ni kankeeti keessa koomoe. Illaalu ani kambiraa yeeskansi kofaati faddaa ba'e. Ilaale rani undama dale suka bua. Angku ke seramon bua tolo jadi wakofi mula. Ilaale rani undama dale suka bua. Angku ke seramon bua tolo jadi wakofi mula. Beekaa erga na jaallatee anaan naan gootu mucaa baadhiisaa. Jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessa. Siin alaa deemuun fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo. Ka'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Siin alaa deemuun fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo. Ka'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Maaliifaan ilaalaanii wanta ati keessatti mul'anne. Yaanni koo si dursee fiigee bowwaa salphinaatti akkana laanne. Maaliifaan ilaalaanii wanta ati keessatti mul'anne. Yaanni koo si dursee fiigee bowwaa salphinaatti akkana laanne. Nan beekaa erga na jaallatee anaan naan gootu mucaa baadhiisaa. Jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessa. Nan beekaa erga na jaallatee anaan naan gootu mucaa baadhiisaa. Jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessa. Siin alaa deemuun fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo. Ka'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo. Siin alaa deemuun fedhu si keessaan ilaalladha kaayyoo koo. Ka'umsa koo ta'ii na bareechi kaa Yesuus galgala koo.
makee hundaadhi seekan keetaa dubbii kee qofaat galmaan nagaa biyyee baadhe jaalala kee caalchifaadheeraan biroo makee hundaadhi seekan keetaa dubbii kee qofaat galmaan nagaa maaliifaan ilaalaayi wanta ati keessatti mul'anne yaadni koo si dursee fiigee bowwaa salphinaatti akka lallaanne maaliifaan ilaalaani wanta ati keessatti mul'anne yaadni koo si dursee fiigee bowwaa salphinaatti akka lallaanne nan beekaa ergana jaallatee anaan naangootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessaa nan beekaa ergana jaallatee anaan naangootu mucaa baadhiisaa jalqabni koo akkuma jiru dhumni koo haa ta'u barruu kee keessaa Sinala deemu fedhu si keessaan ilaala